Qur'aana biyyuma Arabarraa dhaggeeyfanna seene malee biyya teenya tanarraa ni qara'amaa'uun seene nuti. Keenya kun raadiyoona ni seenaa, YouTube irra dhihaatee namni irraa fayyadataa, Huzeyfumaa eegalee beeke. Fiqhiin Shaafi'ii yoo kitaabni duniyaa tana gubbaa gubate nin deebisaa jee jedhan. Bismillah. Alhamdulillah. Assalaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kabajamtoota warreen ulamaa'ota bakka bu'oota majliisa dhimma Islaama Oromiyaarraa warri dhufan, majliisa magaalaa Adaamaa ka bakka bu'an manguddoonni keenya, ulamaa'iin, haawwanii fi shamarran dargaggoonni har'a as jirtan hundinuu irra deebinee assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Waa hunda dura guyyaan har'aa guyyaa jabaadha. Sagantaan ani irratti argamuudhaaf hawwii taasise yoo jiraatte, irrattillee ifaajee sagantaa tana. Guyyaan kun guyyaa Qur'aanaati. Guyyaan guyyaa irra kabajamaa haasawa kalaama Rabbiiti. Sheekh Abdallaa Huzeyfaa fi haadha Huzeyfaatis, maatiin hundinuu, muslimtoonni baga gammaddanii guyyaa kanaan Rabbi isin gahe jechuu barbaada. Har'a Qur'aanni sagalee deeffamee, Qur'aanni yeroo dheeraaf itti ilmi keenya kun itti guddate sagalee deeffamee waraabamee, akka namoonni wayta karaa imalanii fi wayta Qur'aana banatanii, wayta Qur'aana banatanii qara'uu hin dandeenye, yeroo imalanii fi yeroo bakka takka takka jiran bananii akka namni dhaggeeffatu, bakka jirutti Qur'aana akka itti qara'anillee, sagalees tahee, Qur'aana tajwiida godhus tahee, akka itti Qur'aana namni baraturratti waan nama gargaarurraa tokko ifaajeen tun jechuu. Hulaan har'a ilma xiqqaa kanaan banamte, ilma xiqqaa quxisuu ijoollee teenyaa ta'u, hulaan har'aa, hulaan guddoon ilma xiqqaan banamte, hegeree fuula duraa abdii, waan ilma namatti abdii horu, ummata Islaamatti abdii horu. Dargaggoonni hedduun, dargaggoota baay'ee warra Qur'aanatiif hulaa banu, wanni har'a hojjetame waan sani. Rabbiin abbaa fedhe barakaa keessa godha. Abbaa fedhe juhdii isaa, tattaaffii isaa keessatti barakaa godha. Qur'aana biyyuma Arabarraa dhaggeeffanna seene malee biyya teenya tanarraa ni qara'amaa'uun seene nuti. Keenya kun raadiyoona ni seenaa, YouTube irra dhihaatee namni irraa fayyadataa, Huzeyfumaa eegalee beeke. Qur'aanni nuti ni dhaggeeffatama beeynu, ka biyya Arabarraa qara'amu, qurraa'a adda addaa ka amma ijoolleen teenyallee maqaa isaa beeytu. Edaa asirraayis ni qara'amaa, biyya teenyarrallee qara'uun ni tahaa waan ju'u hulaa takkaatu baname jechuu. Akka ummata Islaamaatti, qaceloo dhaggeeffadhu waan si himu. Akka ummata Islaamaatti nuti, akka hawaasa Muslimatti nuti Qur'aana nama qara'u nu haajamsiisa. Nama Qur'aana bifa bareedan qara'u nu haajamsiisa. Zayyinul Qur'aana bi aswaatikum. Qur'aanni sagalee teenyaan miidhaga. Qur'aanni hujii teenya miidhaga. Itti dalaguudhaan bareeda. Nama Qur'aana bareechee qara'ullee nu feesisa. Kana qofaami fannii qiraa'aa waan jedhan. Fannii tajwiidatii fi qaraatii nu feesisa akka ummatatti jechu. Akkuma ummata muslimatti jechu. Ummanni kuni fuqahaa qaba. Duris zamana dabree warra fiqhii ciccimaa, fiqhii mazhaba Shaafi'ii biyya tana keessatti Sheekh Ahmad Basiiraa Allah yarhamuhu, fiqhiin Shaafi'ii yoo kitaabni duniyaa tana gubbaa gubate nin deebisaa jee jedhan. Sheekh Ahmad Basiiraa kitaabni Shaafi'ii yoo duniyaa tana gubbaa gubate ani nin deebisaa jee jedhan. Fuqahaa hedduu qabaataa turu. Muhaddistoota hedduu qabaataa turu. Sheekh Abdallaa Tuqurraa kaasii Sheekh Hussein Fadisiin ilaa har'a Haaji Yusuf Cirooti fi Sheekh Ahmad Watarga'uutti warra lubbuun lallafatana jiruu fi warra dabree irraa bakka bu'ee ulamaa'ota hadiisaa ciccimaa qabna. Ulamaa'ota hadiisaa fi fannii Arabiyyaa jedhamtuu fi tafsiiraa fi fiqhii hunda bakka takka wali qabee tokkichumti deemuu qabna. Sheekh Ahmad Watar namni ilmii miilan lafarra deemtu yoo jedhan soban ta'u. Fiqhii barbaaddus, hadiisa barbaaddus, wama Rabbi si barbaachisa. Ummanni ulamaa'ii akkanaa qabaataa ture. Qajeeloo dhaggeeffadhaa. Dureessa ture ummanni kun karaa ilmii kanaan, haa mijjallee dhabuu, haa aanjaa dhabuu malee dureessa ture karaa ilmiitiin. Ulamaa'ii isarraa hafeetu muhaddistoonni akka Sheekh Muhammad Amiin Karroo, akka Sheekh Muhammad Walloo, akka Doktor Abdushakuur warri biyya tanarraa dabree biyya namallee fayyade. Kana qofaami, kasan dura dabree hedduu jira. Warri biyya namallee fayyade, duniyaan har'a irraan itti qaaliin kitaaba duniyaa keessaa yoo jedhan kitaaba sheekotiin sun allafte. Abbaan fedhe kitaabni Araba tokko isaanitti dorgomuu hin dandeenye. Mujallada 30 Qur'aana irratti juuza tokkotti mujallada tokko namni katabe zabana Xabariifaa yoo taate malee zabana gadaa kana duniyaa keessa hin jiru. Ulamaa'ii akkanaatiin dureessa turre. Durummaan tun itti fufuu qabdi. Qajeeloo dhaggeeffadhu bakka kana. Qurraa'a qabaataa turre. Gara bahaa kana. Sheekh Aliyyi Awmaraa, Haaji Abdallaa Guranee, Sheekh Abdallaa Guranee fi ulamaa'ota qurraa'a kan namni minhaajii fi waan fiqii ja'an qara'ee fixe, Faatihaa imaamaa hiikkatee, Faatihaa Sheekh Aliyyi Awmaraa bira taa'ee baatii 3 4 Faatihaa sirreessu. Aboo kolkoloo karkuman tooshii fi wanni hin qabadheen gaddeebi'ee waa Faatihaan qara'u jee gariin gala kuta jaan firraatu. Masii galee sheekota qurraa akkanaa ture. Har'a Itoophiyaa kana keessaa namoonni dur sheeyni ati Quraana irraa qaraate eenyu yoo jedhan sheekota sanitu. Qurraa kana fuula duras qabaachuu qabna. Fannii qiraa'aa hedduu jira. Mucaa har'a Quraana waraabeef wanni hin dhaamu, fannii qaraatii hedduu qabna. Quraanni fannii uf dandeenye, waan digirii fi diploomaa, digirii maastara namni itti fuudhu fanniin tun. Fannii tana akka itti fufu dhaamaaf mucaa kanaaf. Isaa fi nama isa fakkaatullee guyyaa har'aa amata 20 fi 30 irraa Quraana isaa kanatti namni haajama. Ummanni haajama jechuudha. Kanaaf hulaan har'a banamte hulaa jabdu. Waa hedduu eebbisaa turre. Waltajjii akkanarratti waa hedduu eebbisaa turre. Guyyaan waan dhama qabu eebbifne yoo jedhan guyyaa har'aati. Guyyaan waan ulfinaa fi kabajaa qabu eebbifne yoo jedhan guyyaa har'aati. Dargaggeessi waan adda addaa maqallee dhawee qalbii isin hin cabsu. Waan adda addaa eebbisuudhaaf nama afeerurra Qur'aana eebbisuuf hadiisa haffazanii, nam tokko hadiisa 100 haffazee eebba nu yaamuun, Umdatul Ahkaam haffazee eebba nu yaamuun, Buluughul Maraam haffazee eebba yaamuun, Riyaadu Saalihiin haffazee eebba yaamuu kana barbaanna aduu har'aa booda. Waan asii lallabu qajeeloo dhaggeeffadhu waltajjii tanarraa. Dorgommiin gatii qabdu tan nuti barbaannu tana har'a booda. Warra tafsiiran dorgomu, hadiisaan dorgomu, fiqiin dorgomu. Ilmii Islaamatiin dorgomu dargaggeessa san barbaada. Duniyalleen irra san barbaada. Yeroolleen san feeti. Hulaan irra banamte hulaa bareedduu waan taateef hulaa nuti itti wal dorgomnu akka taatu. Quraanni irra sagaleen mucaan amata dhibba meeqatti amata dhibba dabre keessaa har'a sagalee isaa akka namni dhaggeeffatutti deebi'e kun zabanan ani ijoollee wanni quraana kanarra nama dhibu hin jiru. Katabinaa si himaa bee dubbii ajaa'ibaa tokko. Qur'aanni kun juuza tokko kabiirran hoggaa namni du'e quraana namaa hiranii quraana qaraa ajaan juuz 30 kana quraana juuza juuzaa jira. Qur'aana juuza tokko fixuurra gaaratti yoo ol fiigan irra wayyaaf kabiira saniif. Takkaa qur'aanni waan akkasii nama dhibu hin garre. Qaarfuma tana qara'uun sanuu loosee jedhaniini loosuma tana qara'uun yaa hafiyyaa salaamitti kabiira buna bira kaanii jimaa bira kaanii itti badee jimaan sun. Yaa hafiyyaa salaamitti juuza tokko fixatu. Bar dubbii ajaa'ibaati mee dubbii sana laali. Mudaarasaa namni soomana keessa doowrii taa'ee qara'u kana abbaan fedhe taa'ee hin qara'u sodaadha. Hin qara'u sodaa. Inumaaf suuraa garii suuratu Yuusufii fi suuraaleen kun nama dhiba jedhanii itti kataban ani hin beekne waan irraa nama dhibellee hin beekne. Hoggaa suuraan tun geesse namni fincaanumaaf wudu'aa gabbaya jedhan tokko. Ol hin deebu. Ol hin deebu. Ee miskiina wallah. Quraana santu har'a gadaa tana. Qara'amuu birallee dabree ijaan qara'amuu bira dabree haffazamee wanni nurraa hafe yoo jiraate itti hojjannee bareechuu qofaatu hafa. Kanaaf fannii fiqhii fi hadiisa sanitti akkuma haajamnu fannii qaraatii tanattis haajamna akka ummatatti jechuudha. Akka nama tokkootiimi akka maatiitiimi kana siyaasoo jiru. Akka ummata muslima biyya tanatti nama qur'aana ijaazaa qabu qaraatii keessatti dhuguma saniin qara'u ka fannii qaraatii hunda beeku nama san nu haajamsiisa. Sheekh Abdallaan Rabbii barakaa haa taasisu namoota biyya tana keessatti qur'aana ijaazaa qabu san irraa tokko. Namni akka Sheekh Abdallaa kun yoo barbaanne amma biyya tana keessa nama 10 illee hin ga'u beeku. 10 kanallee ittiin guddisee beeku. Namni qur'aana ijaazaa dhuguma saniin kallattiin qur'aana qara'e yoo jiraate nama 10 ol ni dabra natti hin fakkaatu. Akkan ufii beekutti ani. Ummanni kuni kanatti haajama. Ummanni kun ummata qur'aanaati. Wanni qur'aanarra ummanni kun jaalatu hin jiru. Kanaafuu eega Rabbi isaa laaffisee mucaan kun waan kana waraabe. Kallattii tanaan waan barbaachisu hundaa waan fooyyessuu qabus fooyyeessanii waraabbii keessatti waan sirraa'uu qabu yoo jiraates fuula dura wilii hujii baafate quraana wajjin jiraan sun dhugumaa beek hujii baafatee jira jechuudha. Kana isaafis dhaamsa godha dargaggeessa isa fakkaatufis dhaamsa godha. Akka ummatatti dhiiras tahee dubartiin warri ilmaan qabnu ilmaan keenya akka ilmaan qur'aanaa ta'aniif qur'aana jaalatuu qofa osoo hin ta'in ifaajee nurraa feesisa. Jaalatuu qofaami. Jaalalti qofti ga'aami. Maaliif guyyuu qur'aana kanamaa dhaggeeffattaami mana kiyya keessa namni qara'u jiraatuu qabaa waan haadha fi abbaan jala muranii ofitti himuu qabanirraayi. Kun immoo bilaashii wanni namaa dhufu hin jirutu. Irra laffa'anii yeroo itti kennanii waan qaban itti baasanii irra ifaajanii haadha hedduu beekan ta ijoollee quraana fiddee achi teessu hanga ijoolleen quraana fixxee galtutti fuutee galtuun hedduu beeka duniyaa tanarraatu. Ifaaj wajji qaraati yoo jedhan ni malatu. Kanarratti wal haa gargaarru akka abbootatti akka haadhatti kanarra wal gargaarree ilmaan uumurratti ilmaan boru hegere ilmaan hegeree tolchuu irratti wal gargaaruu barbaachisa. Ilmoo Rabbiin namaaf kenna. Guddisa abbaa fi haadhaa guddisa. Ummataa guddisa. Dirqama ilmoo nurra kaaye Rabbiin. Anumaatu mu'jizaatiin yaan oofa isin akkanuma jiraadhaa nuun hin jennee beek. Hin jenne akkasan. Itti gaafatama ilmaanii nurra kaaye Rabbiin. Gadaa har'aa keessatti yeroo waa hedduun namni heewasame. Keessaa miilli xiqqaa waan adda addaatiin heewasame. Social mediaan bobbaagala nama wallaalchise keessatti namni qur'aana sagalee waraabu as bahu jechuun dukkana keessaa ifaan mul'ate jechuudha. Dukkana keessaa ifaan mul'ate jechuudha. Quraana kana waraabuuf yeroo meeqa akka nama gaafatu. Maallaqa illee akka nama gaafatu. Namni hundi ni beeka namni as taa'u hundu. Dukkana keessaan ifaan mul'ate kun akka hin dhaamne, ifaan kun akka itti fufuu qabu irraa hirmaatuu nu barbaachisa. Akkuma guyyaa har'aa gammachuu quraanaa asii wal dhufnee eebbifne kana fuula dura yuutuubii irratti waan kana. Waa meeqa namni yuutuub namaaf miseensa tahee waa meeqa share godhaa jee, kunis qub tokko nu dhaabee like godhaa jee, follow godhaa jee, follow goonee beek. Waa hedduu follow nu goysan. Aduu har'aa booda wanni nuti follow godhuuf jedhaa jirullee yoo jiraate. Miskiina wallaahi ammasii gala. Namni kijibaa fi sobaa fi cubbuu fi jallinaa fi maasiyaa tabtab jee bar. Tabtab jechuun nu biratti bar nama haasawan beekne jechuudha. Nama tabaattabu jechuudha. Hundi sii tabaattabduudhaa beek. Amii maal jeenaan jiitu. Hundi sii tabtaabbaadha keenya. Caayaa lamaan taa'u namni nuti caayaa qura'aanaatti teenya. Caayaa hadiisaa, caayaa ilmii teenya. Caayaa lamaan taa'u namni. Yuutuubii kana quraanni kun irra gallakkifamu kun baatii takkitti as deemtu keessatti waan tabtab duniyaa irraa jettu tana yoo raffifne an keessa hin jiru beeku. An keessa hin jiru. Isin hundi itti gaafatama. Dadhabne tabtabii namaa kolkoloo. Kuni gatii quraanatti kennu akka reefu mucaa gatii isaa ceesuun kana baana. Kana malees wanin hawaasatti dhaamu hawaasa ganaa sagalee tana dhaggeeffatu taa'u. Amma immoo kallattiin dhagayaa jirullee yoo jiraate. Ijoollota akkanaa harka isaanii irratti hulaan banamte akka bira dhaabbatan dhaamsa dabarsuu barbaadu. Telefoona qaba jarri kun, yuutuub qaba, karaa barbaachisu hundaan qunnamee ijoollota kanaaf akka hamilee ta'u, quraanaaf akka abdii ta'u, quraanaaf akka hamilee ta'u. Quraana haffazuu qofa osoo hin ta'in hiikkaan quraanatis akka hifziin baratame kanatti hiikkaan quraanaa baratamuu qaba. Ulfinni ulfina quraanaa caale hin jiru. Kabajaan kabajaa quraanaa caalte hin jiru. Sheekh Abdurrashiid Ali Suufii isaa daftara walitti qabatee tamaarii naanni waa budu dubbisu abbaan isaa maal goota yaa ilma kiyya jee bara waa'ee timirtii hujii manaa jeen jee. Allah yaa abbaa firraa dhiisii quraana kana qara'i. Sheekh Ali Suufiin sun. Duniyaa tanarraa amma sheekhni qurraa'aa hajiru duniyaarraa sheekotii wajji tartaa seenee sheekheenya. Jaalalallee rabbii kenneef du. Mootiidhaa beeki quraanni mootii si godhaa beeki. Quraana saniin duniyaa tanarraa bakki isheen sun ittiin simatamne hin jirtu. Sheekh Abdurrashiid sun asuma abbaan isaa Hararguma kanatti Harar magaalaa Harar kana ture jaarsi sun Ali Suufummaan sunu. Eegasii gara biyya Somaalee deeme. Quraanni waan laafaame. Quraanni mootii nama godha. Quraanni kabajaa nama godha. Quraanni odongeenye imaama nama godha. Odongeenye jaarsa biyyaa si godhatu. Si galee amma jaarsa taata. Waan xixiqqoorraa guddatta. وإذا مروا باللغو مروا كراما. Ulfina nama godha. Quraanni ulfina kabajaan. Hulaan irra banamte tun akka hin cufamne akka gaariitti bira dhaabbadhaa, deeggaraa, mucaa kanas akka gaariitti gargaaraa, keessan na dubbisaa akka jedhan sanni beeytanimi keessan dubbisaa har'a dirreellee ta'uu baatu. Keessan dubbisaa mucaa kana. Dubri immoo mucaa kana lalaaliin har'arraa kaaftanii dhaabbaa. Asii galee mucaa nama dura dhiirawuu taane ganaa gaafa dhiira ta'e fuudha kuni akkasuma akkas jedhee fujarri dubri ijatti hin babaasinaa ammoo intaltii mucaa kana rabbi kenneef ta dhuguma saniin haati eebbifte saniin. Masii galee kajeeluun hama jechuu kiyyaami beek, kajeeluu qabaa'u namni. Laakiin jari jaranii qaxara cabsuun barbaachisu bu'aati of moggaan lallaalni akka deemtu. Ganaa sii hafa waa hedduu fuula hankee dura jira. Ni dhaqqabda kun hin dabru. Kanaafuu inshaallah galatoomaa, baga guyyaa kana dhuftanii bareechitanii. Ani guyyaa kana Akka namalee namni hin jirretti ilaalaa ture. Silaa isin dila kanaa jiraa beeke akkasitti illee of hin laffaasisu ture. An hafuun waanuma namni hin jirre mataa kiyya akkasin na yaadaa ture. Haa ta'u, hedduun isinirraa gammade. Guyyaa Qur'aanaati. Qur'aana Rabbiitiif dhuftanii, cufa haadha mana kana keessa jirtu, abbaa mana kana keessa jiru, ilmoo teessan keessan jazaa Qur'aanaa san Rabbi isin haa kafalu. Ilmoo har'a Qur'aana asii galtan, insha Allah. Tokko tokkoon keessan Qur'aana akka Huzeyfaa kanaani asirraa Rabbiin isin galcha, insha Allah. Aamiin. Galatoomaa. Irra deddeebinee Sheekh Abdallaa fi Huzeyfaa fi haati Huzeyfalleen baga Rabbi isin gammachiise. Mana kana keessaa mucaa tokkicha kana osoo hin ta'in ijoollee hedduu eeyna. Tokkichi paarlamaan taane, paarlamaa namuma tokko ergatanii akkasii nuti ka barbaadu. Tarreetti obboleeyyan Huzeyfaa karaa Huzeyfaan deeme kana deemuu barbaada. Mana kana keessa tokko keessaa tokkichumti as bahee sil ilma silataan taane, ijoollonni gatafees akka isaa kana ta'uu barbaachisa. Dhiiras tahee dubras tahee. Wanni barnootaa fi Qur'aana dhiira qofaa kennan jiru. Guyyaa tokko dubra hedduu obboleeyyan isaa dhiira asirratti arguu barbaada antu. Tokkuma irratti quufanii Huzeyfaan keenya barga akkasi fixatee jedhanii wanni taayyoo jiraate hin jiru kitaabni kaa duniyaa gubbaatti. Huzeyfaan ta'uufii fixe malee teessan hin tuyne. Galatoomaa, jazakumullahu khairan. Warri har'a bakka tana jirtan hundi keessanuu galatoomaa. Xiyyeeffannaan keenya guyyaa har'aa kanarraa kaafne 2025 jedhaniin akka faranjitti. Kana wakkalaame Kirismasa wanni ture an amma miskiina. Ni soba, namni kun hundi baruma faranjii kana lakkaawaa jira. Qaata booji'amne har'a bara kana keessa, baatii tana guyyaa jalqabaa kana keessa, seenaan Adaamarraa dalagamte tun fuula dura hanga nuti jirruu fi hanga hin jirrellee itti fufuu qabdi. Tuni waa'ee guyyaa har'aati. Jazakumullahu khairan. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.